أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. درسي keenya garteedha kutaa torbaffaadhaan seerraan tana gartee arkaana salaataa garteedha irraahii jirra jechuudha. Arkaanni salaataadha 14 jenne, arkaanni salaataa 14 jechuu, 14 tokkoffaadha jechuudha. Tokkoffaan garteedha alqiyaamu ma'al qudratii, dandeettii waliin dhaabbachuudha. Ammallee lammaffaan wa takbiiratul ihraam akkas jenne jechuudha. Gartee lamaan kan laallee turre jechuudha. 14ffaa sanirraa tokkoffaan gartee dandeettii hojii dhaabbachuudha, namni tokko haala dandahaa ta'e hin jenne. Gartee lammaffaa takbiirta ihraamaatii, jalqaba Allahu akbarii ittiin bannu jechuu, salaata ittiin seennu jenne, isiisan laallee turre jechuudha. حافظوا على الصلاة والصلاة الوسطى، على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين kan laallee turre. Lammaffallee laallee, ammallee garteedha. وبعد تكبيرتا إحراماتي du'aayii baniinsaa jechuu. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك كجد ولله معنى إسي الله إسي ولله. Amma garteedha eega kana xumurree booda أعوذ بالله من الشيطان الرجيم jenneeti garteedha isarra jira jechuudha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم jenne booda saniidha بسم الله الرحمن الرحيم jennee faatihatti duunna jechuudha. Kanaafuu takbiirtaa ihraamaati Allahu akbar jenne, booda sani du'aayii bantuuti jechuu, isiin sun sunnaadha jenne. Gartee waajibummaa mallee itti jira, jallee itti jira. Kanaaf isiin sun akka dirqamaatti qara'uudha qaba namuu beeke. Eega sani, eega du'aayii baniinsa san xumurree booda أعوذ بالله من الشيطان الرجيم jenna. أعوذ niin tiifama jechuu, بالله rabbii niin tiifama, maalirraa jenna? من الشيطان shayxaana, الرجيم darbamaa ta'erraa jenneeti jalqabna jedhe. Ma'anaan أعوذ jechuudha ألوذ jechuu, niin tiifama jechuu. وألتجئ niin irkadha, وأعتصم niin tiifama jechuu, ammallee بك siiniin tiifama, يا الله yaa rabbi, من الشيطان shayxaana irraa siin tiifama jechuudha jedhe. الرجيم jechuun المطرود darbamaa jechuu, من رحمة الله beeka, المبعد ammallee garteedhaa fageeffamaa ka tahe, عن رحمة الله garteedha عن رحمة الله رحمة rabbiitirraa ka fageeffame sanirraa siin tiifama yaa rabbi jechuudha jedhe. لا يضرني nan miidhu, takkaa nan dararu, في ديني diin kiyya keessattillee waa nan dararu, ولا في دنياي duniyaa tiyya keessattillee waa takka nan dararu jennee أعوذ بالله akkasitti jennee ofirraa suuraa faatihaa eegaluu deemna jechuudha. Booda saniidhaa garteedha وقراءة الفاتحة faatihaa qara'uudha jedhe. Eega gaa suuraa faatihaadhaa tun immoo ركن roga takka utubaadha jechuu, roga isii roga jechuu. Suuraan faatihaa tun في كل ركعة cufuma raka'aa keessatti. Yufrii yogguu salaannu raka'aa afran keessattuu suuraa faatihaa yeroo afur qara'uudha qabna. Salaata hunda keessattuu yeroo isaa raka'aa hundaa keessattuu isiin rukniidha jechuudha. Isii gatuun hin taatu. Maaliif jennaan, akkama fil hadiisi gartee akkuma hadiisa keessatti jiru jechuudha. Hadiisa ergamaan rabbi akki jedhe, لا صلاة عليه الصلاة والسلام لا صلاة jee gartee ergamaan rabbiidha. Salaanni hin jiru لمن لم يقرأ nama hin qara'iniif. بفاتحة الكتاب bantuu kitaabaa tana nama hin qara'in, suuraa faatihaa tana nama hin qara'iniif salaanni isaan jiru jedhe. Namni hunduuhu suuraa faatihaa qara'uu qaba. وهي isiin tun أم القرآن isiin gartee haadha qur'aanaadha jedhamte, maqaadha hedduu qabdi jechuu suuraa faatihaadha. آية eegasanii بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله maqaa rabbiitiin jalqaba, الرحمن rabbii rahmata godhuun jalqaba, الرحيم jechuun ammallee rabbuma rahmata godhu jechuudha. الرحمن rahmata gartee addunyaati. Addunyaa kanatti rabbiin rahmata kaafiraafis islaamaafis rahmata godhu san jechuudha. الرحيم jechuun rabbii rahmata godhu guyyaa qiyaamaa mu'mintoota isaatiif, guyyaa rahmata isaa malee rahmanni biroodhaan jirre san jechuudha. Haya, booda sanii الحمد لله jennee itti duuna. الحمد لله الحمد jechuun cuftummaan faarutu لله rabbii fi rabbumaaf taatuudha jenne jechuudha. الحمد jechuun cuftummaan faarutuu jechuun kun ثناء faaruudha. الحمد jechuun والألف aliifii fi واللام laam. ال jechuun tun jechuudha. ال eega jenneen booda الحمد لله nami ال jechuun duraa tun jechuudha. Wallaamu wal alifu aliifii fi wallaamu laamiin dura jirtu tun istighraaqi xumuruudhaaf dhufte. Asitti laamii alii istighraaqiyyaa jedhanii ni xumurti jechuu ni fitte takkaahuu jamii'a al-mahaamidi cufuma garteedhaa faaruudhaati fitte. Rabbii kiyya galanni si haa gahu jechuudhaati fitte. Gartee galanni si haa gahu kana maal fa'aa of keessatti hammatte jennaan waanuma gartee namni ittiin galateeffatamuu Rabbii maltu hunda garteedhaa isa xumurte jechuudha. Alhamdulillah jennaan fayyaafillee jette, gartee ammallee gartee kan nyaata sii kenneefillee jette, waa hunda of keessatti hammattee alhamduun tun garteedhaa aliifi fi laamiin tun waa hundi xumurte jechuudha. Allaamu wal alifu wal laam, aliifi fi laam, al jechuun kuni garteedha istighraaqi xumuruudhaafi dhufte jedhe. Jamii'a al-mahaamidi cufuma garteedha faaruudhaatu. Cufuma gartee Rabbiin keenya galanni si haa gahu. Cuftummaan faaruutu Rabbii fi jenne Rabbiin keenya faarsuu san guutuma xumurti jedhe. Waanuma faaruu ta'e hundaa'u. Wa ammal jamiilu ammoo gartee jamiil jechuun alladii isin sunuuhu laa sunna'a lahu ka dalagaan isaaf hin jirre jechuun lil'abdi jechuu ka dalagaan garteedhaa gabrichaaf hin jirre fiihi gartee aljamiil jennu kana keessatti bareedumsa keessatti mithlu akka fakkeenya gartee aljamaal jamaal jechuuti bareedaa jechuudhaa fi wanahwihi waan kana fakkaatuuti. Fattanaa'u bihi kanaan Rabbi faarsuun yusammaa ni je'ama madahan faaruudha je'ama malee laa hamdan hamdiin je'amu. Rabbiin garteedhaa bareedumsa dalagaa isaa adda addaatiin isa faarsuun faaruudha malee hamdii takkaa galateeffachuu hin je'amu. Hamditti hin laallamuu jedhe. Kanaafuu alhamdu jechuun cuftummaan faaruu Rabbumaaf taatuudha jedhe. Madhii fi gartee hamdiin gargar jedhe. Kanaafuu jamiiliin garteedhaa madhiidha jenna, hamdiidha immoo alhamdulillahi ka jennu hamdiidha jennaan jechuudha. Aya booda sani alhamdulillahi rabbil aalamiin. Rabbil aalamiin jechuun hoo maali? Takka takkaan nu hiikuu jira beeka. Arrabbu rabbi jechuun huwa isa al-ma'buudu gabbaramaa jechuudha. Al-khaaliqu ka waa hundaahuu uume uumaa waa hundaati jechuudha. Arraaziqu ammallee Rabbii waa hundaahuu sooru jechuudha. Ka nyaachisu, ka obaasu, ka daara baasu Rabbii isa jechuudha. Arrabbi jechuu tan nu hiikuu jira beeka. Rabbi jechuun eenyu jennaan Arrabbu Rabbi jechuun huwa al-ma'buudu isa gabbaramaadha. Al-khaaliqu isa garteedhaa uume waan uumaa taate hundaahuu ka uume. Arraaziqu ammallee isa waa hundaahuu sooru jechuu akkuma uumetti ofumaa horatee. Almaaliku mootiidha ammallee Rabbiin waan uume kana hundarrattu. Almutasarrifu ka amrii hundaahuu garagalchu. Garagalchu hin jennu garagaggalchu jechuu afaan Oromoo qilleessi ni baami. Garagaggalchu jechuu amrii kana hundaahuu ka garagaggalchu sani jechuu Rabbu jechuun. Murabbii ammallee guddisaa ka tahe jechuu. Jamii'a al-khalqi cufuma uumaatu ka guddisu Rabbiin. Maaliin jennaan binni'ami qananiidhaan. Qananiin sunuu ta isa biraa taateen isa guddisuuni Rabbi jennaa Rabbiin kana jedhe. Al-caalamiin Rabbiin kun kana inni sun ka eenyuti jennaan ka caalamiiniti. Rabbii caalamaati jenne caalamni sun eenyu jennaan kullu maa siwallahi cufuma waan Rabbii gadii jiruutu caalamun caalama je'ama. Wa ana waahidun min dhaalika al-caalam akkas jedhe jechuudha abbaan gartee kitaabaa usuula keessa barattan. Anummaan kunuuhuu caalama irraa tokko jedhe jechuudha. Akkuma sananilleen akkuma sanatilleen caalama addunyaa irra jiran kana keessaa tokko. Kanaafuu Rabbiin Rabbii caalama kana hundaati. Mootii isaaniiti. Ka amrii isaanii hundaa gara galchee halkan bariisee fi guyyaa garteedhaa dhiisisee fi keessa hara baafatan ka garteedhaa waa hundaa dalaguu kanaatu Rabbii caalamni immootu waanuma Rabbii gadi jiran hundatu caalama jedhama. Horiilleen beeylada tahee namnis mukkeen uumammaan Rabbiidhaa kan beeynu fi kan hin beeynelleen walumaa galatti wanni Rabbii gadi jiran hundi caalama jedhani Rabbiin immootu Rabbul Jamiici jechuudha. Huwa wa huwa inni immoo Rabbul Jamiici Rabbii waan Rabbi isaa gadi jiran kana cufaati jechuudha. Aya alhamdulillahi Rabbil Aalamiin akkasitti irraa ba'an. Arrahmaan Arrahiim. Arrahmaan jechuun rahmatun rahmata caammatun gartee ta caammii taate ta waliigalaa jechuudha. Lijamii'in jechuun liljamii'i cufumaafu rahmata waa cufaahu wal geettu rahmanni Rabbiidha. Rahmaan jechuun. Arrahmaan jechuun rahmata waliigalaati. Arrahmaan. Gartee Rahmaan namaan yoo jedhuun hin danda'ama, hin danda'ama jechuudha. Rahmaan Rabbii waa hunda waliin ga'a hin gahu. Rahiim jedhaniin jechuudha. Rahiim gaboo kun Rahiimii barri jechuun sun hin jirti. Akkasimi Rahmanni kan walii galaati. Namni kun wal gahuu hin danda'u Rabbi malee. Rabbi qofatu wal ga'a Rahmataan. Rabbiin Rahmata hundaafuu nama hundaa godhu. Ka beeyladaa godhu. Ka garteedhaa dheebutaa nyaachisu waa hunda godhu. Rahmanni isaadhaa Ar-Rahmaan jechuun rahmatun caamma, rahmata walii galaati jechuudha. Liljamiici cufumaafuu kataate. Lijamiici almakhluuqaati jechuun cufuma uumaa isaatiif ta wal geettu rahmanni isaadhaa. Ganda keenya roobsetti gandi keessanillee roobsee, ganda kaan caabsee kaanillee dhaamsee, waa hundaafuu garteedhaa kaan garteedhaa gadi qabee kaan ol qabee, gartee yoo inni rakkatee itti boosa Rabbiin rahmata isaa godhee nu roobi je'aniin roobe fi caami nurraa nu gahaa abboo Rabbi keenya je'aniini ofirraa caamsan Rabbiin garteedhaa rahmata haala adda addaatiin namaa godha jechuudha. Rahmata ka godhu kana Rabbiiti. Rahmaan jechuun isa. Arrahiim jechuun immootu rahmatun khaassa, rahmata kophaa taate kopheeffamtuu taate jechuudha. Eenyuuf? Bilmu'miniina mu'mintootaaf qofa taate jechuu isiin. Isiin rahmata kophaati tama Rabbiin rahmata isaadhaa guyyaa borii mu'mintoota isaatii jannata kennuun isaaniif rahmata godhu sanii Rahiim jennaan. Ragaan kanaa waddaliilu qawluhu ta'aalaa, ragaan kanaadhaa jecha Rabbii ol taheeti. Maal je'e Rabbiin? Wakaana tahe Rabbiin bilmu'miniina mu'mintootaaf tahe rahiiman rahmata godhaa tahe, guyyaa rahmata isaa malee rahmanni biroo hin jirre sanii jechuudha. Kanaaf alhamdulillahi rabbil aalamiin arrahmaani rahiim geenye jechuudha. Haya, eega sanii hoo maaliki yawmiddiin jennaan. Arrahmaani rahiimi maaliki yawmiddiin. Maaliki yawmiddiin, maaliki mootii, yawmiddiini ammallee guyyaa galataati. Guyyaan galataa sun guyyaa qiyaamaati. Guyyaa galata namuu waan dalageen galfamu san Rabbiin mootii guyyaa saniiti jenna jechuu ammaas. Mootii guyyaa saniiti Rabbiin jennaa jechuu. Yawmu guyyaan sun guyyaa garteedhaa aljazaa'i guyyaa galataati. Wal hisaabii guyyaa garteedhaa ammallee herreeggiiti. Rabbiin mootii guyyaa saniiti jechuudha. Yawma guyyaa ammallee kullu cuftummaanuu yujaazaa galata galfamu bi'amalihi dalagaa isaatiin. Dalagama dalageen namuu galata galfama jechuudha. In khayran namtichaan gaarii dalaga jechuudha. Fa khayrun gartee gaarimaan galata galfame. Wa in sharran namtichaan ammootu hamtuu dalagee dalagaan isaa hamtuu taate fa sharrun hamtumaan. Alkhayru gartee namni gaarii dalagaa jannata Rabbi isaa kenna. Ka garteedhaa hamtuu dalagellee garteedhaa Rabbiin cadaaba isaa kennuudhaani isaa san qixaataa guyyaa san gartee mootiin mootummaa hundaahuu caaltu mootummaa Rabbii qofa jechuudha. Mootiin addunyaadhaa doktoraa fi doktortittilleen achitti wanni isiin dalayduu fi inni dalagus hin jiru jechuudha. Waddaliilu ragaan kanaa qawluhu ta'aalaa jecha Rabbii ol tahe. Wamaa adraaka maaltu si beeysise Muhammadu? Maa yawmuddiini guyyaan galataadhaa guyyaan garteedhaa galataa sun maal akka tahe maaluma si beeysise je'an. Thumma ammallee boo maa adraaka maaluma si beeysise? Maa yawmuddiini wanti guyyaan galataa sun tahe maaltu si beeysise? Yoom beeyne nuti si odeyse jechuudha. Yawma guyyaan sun gartee guyyaa laa tamliku hin handhuurfanne nafsun lubbuun takkallee linafsin lubbuu takkaaf shay'an wahii takka gochuu kan dandeenye jechuudha. Ka garteedhaa namni tokko abbaan keellee waa sii gochuu hin dandeenye guyyaan yawmuddiin guyyaan galataa kanu jennu sun jechuudha. Wal amru amrummaan cuftuuhuu yawma idin guyyaa san lillaahi Rabbi qofaaf taatu. Rabbuma qofaatu waan fedhe dalaga malee guyyaa san keessatti namni tokkolleen kan si fayyadu hin jiru. Haati fi abbaan keellee gartee guyyaa san waa sii gochuu hin danda'an. Obboleessi keellee waa siin godhu. Abbaan manaa gartee bareedduu siin jedhuu fi haati manaa bareedaa kiyya isaan jettulleen guyyaa san ilmoo ofiitiifuu waan gootu. Ta garteedhaa dhalaaf garteedhaa ulfa garaa qabduu bakki itti galtu hin beeytu jedhan. Guyyaa san gartee amriin cufti wannummaan garteedhaa waa taate hunduu Rabbi qofaaf taatudha. Rabbumaatu waan fedhe dalagee ka fedhe jaannata kennee fi ka fedhe garteedhaa isa qixaataa jechu. Guyyaan sun sani jechuudha. Kanaafuu mootii guyyaa kanaati jechuu Rabbiin maaliki yawmiddiin. Walhadiisu hadiisni immoo anhu ergamaa Rabbiitirraa odeeffamee takkaahu guyyaa kanarraa oguu dubbatu jechuudha. Ergamaan Rabbiidha gartee sallallahu alaihi wasallam, alkayyisuu jee ergamaan Rabbiidha. Alqaruutee namaa jechuun, alkayyisuu hayyuu namaa jechuun, man daana nafsahu, nama lubbuu isaa baraare je. Akkamitti jennaan, wacamila dalage, nama dalage ammaas, limaa bacda almawti, waan du'a boodaaf isa fayyadu. Namni kun yoo du'een booda faayidaa dalagaa gaggaariidha arga. Gaafa garteedhaa qabrii seenirraa qixaanni isaa jalqabe. Osoo qabriin seenuun sakratul mawt irraa jalqabdi jechuudha. Guyyaa sanii guyyaa malaa'ikoonni isa dhufanii garteedha. Namuufuu gartee osoo inni ruuhin keessaan bahin waan isaa hunda agarsiisan garte. Kanaaf guyyaa sana irraa eegalti. Qabrii gadduunnan qabri irraa adaamni ka'ee eegala. Achirraa qixaanni isaa eegala. Yoo guyyaa sana irraa gartee gaafiin itti dhufti, guyyaa kana garteedha kanama waan kanaaf dalagate jechuudha. Alkayyisu hayyuu namaa jechuun, alkayyisu qaruutee namaa jechuun, man daana nafsahu, nama lubbuu isaadhaa baraare jedhe. وعمل nama dalage, لما بعد الموت, waan du'a boodaaf isa fayyaddu nama dalagee jedhe. والعاجز dadhabaa namaa jechuun, garteedha wallaalaa namaa jechuun, من أتبع نفسه, nama lubbuma isaa kana jala deemee, lubbuu isaa kana jala deeme, lubbuu fi maaliin waan abbaan godhe taate jedha. Nama lubbuu isaa kana jala deemee هواها fe'innaa isiiftiin jechuudha. Waanuma isiin feete dalaga jechuudha. Hati jennaan dhaqeetuma hataa gartee gati jennaan illee ni gataa. Akkas nama dalagee, وتمنى gartee gaabbe, على الله rabbi irratti, الأماني gartee gaabbii hedduu jechuun, Rabbiin kun akkanumatti gaajaan tanaa kan jaa osumaan dalagitin. Namni osoo hin dalagitin mallaqaa wal argatumi. Rabbiin jannata akkasumas sii kennaa toltutti hin jirtu. Kanaafuu nama akkasitti gaabbee jedhe. Nama akkasiiti jedhe ergamaan Rabbiidhaa gowwaa namaa jechuun. Kanaafuu namni hunduufuu waan dalaguu keessatti garteedhaa dalagachuudha qaba. Salaati salaatu, soomanu, waan Rabbi irraa dhorge irraa dhorgamee, waan Rabbiin itti ija hunda dalaguu qaba. Rabbiin garteedhaa guyyaa boriidha. Namiifuu waan inni dalage irraa xiqqollee hin hir'isu, ammallee isaa ittiin dabalu jechuudha. Yoo rahmati isaatiin Rabbiin badii isaa isa dhiisee ka jannata kennuuf jannata kenna jechuudha. يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء jechuudha. Rabbiin abbaa fedhe garteedha. Isaaf araarama, abbaa fedhe immoo ni qixaata jechuudha. Ni qixaata, kanaaf akkasi. Darsii teenya ta'a dheengadda sirra dhaabneense, والله أعلم, sirra dhaabne akkasi, Rabbiitu beeka inshaa Allah. In har'aa asirra dhaabbatti, yeroo itti aanu asirratti fufu, har'aaf garuudha asirra dhaabna jechuudha inshaa Allah. السلام عليكم وبركاته. Yeroo itti aanu immoo asumarraa itti fufna jechuudha.